Oduu gammachiisaa obboleettiin teenyaa tan eda eebbana siida albama digdammaffaa Ustaaz Anas Muhammad irratti birrii 800 arjoomtee turtem birrii 200 dabaluun birrii miiliyoona takka arjoomtee jirti. Obboleettiin teenya tun erga islaamummaatti dhufte guyyoota 10 qofa ta'us akka nama islaamummaa keessa waggaa 10 ol taa'eettiin namoota islaamaa jajjabeessuufi keessumattuu ustaaza keenya Ustaaz Anasiin bira dhaabbachuu keessatti qooda leencaa tan baatteedha. Galatoominuuf jedhaan rizqis rabbisi haa kennu jedhaan abbaa manaa gaarii rabbisi haa razaqu. Dubartiin jabduun bara hunda keessa inuma jirti. Tan akka Sumayyaaf Aishaam tan diinii khaddamtu. Dubartii akkanaa rabbinuuf haa baay'isu jennam. Obboleettiin teenya tun islaamummaa erga seentee hin turre. Imaanni isiis haara'am. Silaa namoota imaanni isaanii haara'aa namoota dhiyeenya gara islaamummaatti dhufan amantaan islaamaa ifiifuu utubaadhaan hin jetti. Garuu isiin ifiifuu utubaa diin taate Ustaaz Anasiin cinaa dhaabbachuu bira tartee waan guddaa ajab nama jechisiisu taariika seenaa ajaa'ibaa hojjette. Ilaali namni islaamummaa keessa dhalatee guddate hangana cichoomina diin khaddamuudhaa qabu takka takka malee baay'inaan hin mul'atu. Ta'us garuu obboleettiin teenya tun kaleessas arras seenaa hojjetteem nama onnachiifteem hedduu akka diin khaddamaniif nama kakaafteem nama hedduutu dinqisiifatee ajab jechaa jira. Nama hedduutu irraa gammadee du'aayii godhaafii jira. Inuma abbaa manaa gaarii akka rabbi kennuuf nama isiin zallamne keessitti roorrifneem keessi irratti cubbuu raawwanneem kay akka irratti raawwanne akka rabbi kennuuf du'aayii kadhadhaaf jennam. Ramadaana kana keessatti sheexaanni hidhamaan san dhuguma. Namoota diin khaddaman hedduu isaadhaa Ramadaana keessa ni mul'atanii rabbiin namoota diin khaddamaa jiran kanneen diiniif arjooman kanneen ustaazota utuban hunda isaanii rabbi isaan haa milkeessu jennam.